partin bilisigin abbatu. Mootummaa na wajjin dhaabbadheefaalmaa kana gaggeessuu qaba jecha. Bilisiginnaan. Daawwattoota dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 8ffaa kutaa 2ffaadhaan furannee dhufnee viidiyoo waan xiqqoo nurraa dheeratteef jecha bakka lamatti isinii baafnee finneerra. Haasaa obbo Galaasaan haasaan irratti dhaabnee turre achitti deebina. Waan gangalataas dhufe waan haaraa tokko miti kuni TPLF fi shaneeni. Erguma biyyattuu asii galaa jedhamanii galaniiti walumanaannessaa ba'an. Obbo Galaasaa Dilboo, wayyoo Obbo Galaasaa, wayyoo Obbo Galaasaa, isin dhabuu koottan baay'ee rifadhe dhugaa Waaqayyo. Baay'ee rifadhe. Isinumatu ture hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo. Obbo Galaasaa. Waggaa hedduuf namni hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo ture har'a waraana bilisummaa Oromootiin shanee jedhee gaafate qeessu arguu caalaa yaa Oromoo maaltu nama qaanessa? Shaneedhaa fi TPLF waggaa meeqaaf gangalataa as geeran obbo Diimaan immoo silamaan nuun jeen addi bilisummaa Oromootiif TPLF hariiroo waggaa 40 qabaanu. Waggaa 40 jechuun bara obbo Galaasaan Dilboo hayyuu duree turan irraa kaasee jechuudha. Amma shira xaxamaa jiru laala. Kun hundumaan eessatti deemaa jira amma shanee obbo Galaasaan jedhan kun eenyuun jedhu isaan obbo Daawwitiin jedhu. Dooktar Diimaan immoo maal jedhan viidiyoo koo kutaa tokkoffaa keessatti isiniif dhiyeesse. Humni kun wal ta'uu dura jarri kun durris hariiroo qabu miti hariiroo bara dheeraa jira bara 40 ol hariiroo adda bilisummaa Oromoo wayyaanee gidduu ture bara 40 ol dabarsa. Maaltu ta'e kanaan dura hariiroo isaanii kanaan duraa kana. Keessa deebi'anii gamaa gamanii xiinxalanii sanarratti wal hubannoo irra ga'anii amma wal ta'an moo akkasumatti ka'anii wal ta'an. Addi bilisummaa Oromoo hariiroo waggaa 40 qabaa jiran TPLF waliin yeroo waggaa 40 sanammoo hayyuu duree kan ta'ee gaggeessaa turan obbo Galaasaa Dilbooti. Obbo Galaasaa Dilboo immoo har'a namni hayyuu duree ture kaleessa. Dargin wanbadeettiin jechaa isaaniin ture isaan har'a carraa argataniin bilisoomanii biyyatti galanii miidiyaa mootummaatiin filannoo keessas galanii shanee jedhanii gaafa waraana bilisummaa Oromoo sana xiqqeessan baay'een qaanfadhe. Namni waraana geggeessaa ture namni waraanni jaallatu ijoollee isaanii gaafa xiqqeessan ijoollee okuu isaanii keessaa baate ijoollee obbo Galaasaa ilaaltee qabsootti galte. Ijoollee obbo Galaasaan guddisanii qabsootti galte har'a obbo Galaasaan Dilboo ijoollee dhuma isaaniitiin shanee jedhanii arrabsu qaba. Wayyoo akka warra kaanillee shanee adda bilisummaa Oromoo illee hin jenne shanee jedhuun haasaa angaasaa haasa'u. Angaasaa hiriyaa isaaniiti angaasaan hamma kana shanee jechee bobbaasaa kan ture kan ergaa turan obbo Galaasaan durii kaasee hin beekaa yeroo isaan biyyatti hin galaniin kaasee hin beekaa hin dubbanne garuu maaliifi yeroo angaasaan gadi ba'ee. Qabsaa'ota Oromoo hunda arrabsu obbo Galaasaa faarsa. Akkas jechuun dubbii jira jechuudha. Obbo Galaasaa baay'ee faarsa. Warra kaan garuu warra isaanii wajjin ture immoo arrabsa. Ilmaan mishinarii jedhee warra buna jala guddatti jedhee obbo Galaasaa immoo faarsa. Kanaafi ergaan angaasaan dubbachaa ture yeroo biyya alaa turre hundumaa burqaansaa isaan bira. Kana gaarran dhugaa seetti hima. Dhugaa dubbannee lafa aduun dhiite bullaa. Obbo Galaasaa dhiifama naa godha. Dhugaa uummata kanaa haasa'uu dirqamanirra jira. Gaafa dura ka'amu uummata kanaaf wareegamna uummata kanaaf gatii baafna jedhee ka'an namu si galte. Gaafa immoo argitee ta'uufii dhabde jechuudha gaafa ta'uufii dhabde immoo uummatichi wareegamus maal jedhamus homaa miti nuti wal taane bor immoo wayyeessina silaa ka du'e hin ga'u kan wareegame. Kun egaa waanuma isin keessa jiruudhaan obbo Galaasaa waan isin irraa calaqqisaa jiruudhaan obbo Galaasaa jaallan meeqa isin biraa bakkeetti kufanii foon isaanii allaattii waraabessi nyaate har'a ijoolleen Oromoo har'as ajjeefamaatu jirtu isin borsaa filannoo baattanii ganda keessa deemtu har'a keekii murtanii bashannantu warra kaleessa oppiidiyoo hattuu gantuu nuun jettanii nu barsiistanii wajjin teessanii obbo Galaasaa. Kana eenyurraa amma wanti sana amma dubbattan kuni isinumatti dhufa. Isinumaan ilaallata. Uummatichi nuun gaju isin kunuun har'a carraa argattan hundumaatti
kan fayyadamaa jiru carraa argattan hundumaatti dhuunfaa mataa keessani bakkatti dhalattan iyyuu ga'uu dadhabdanni maarraa filannoodhaaf olii gaddeemtuun qe'ee keessan iyyuu hin dhanneem kanaa bilisummaan obbo Galaasa hayyuun Oromoo karaatti ajjeefamuudhaa bilisummaan obbo Galaasa qabsaa'onni Oromoo mana hidhaatti rakkachuudhaa obbo Galaasa dargaggeessi waggaa 17 bakkee keessatti fannifame ajjeesu xiitiidhaan adda keessa dha'uudhaa bilisummaan obbo Galaasa. Kana maamma yaasin mormarraa muranii bakkee keessatti gatanii irbaata waraabessaa godhuudha obbo Galaasa bilisummaan haadhi Oromoo sababii ilmi ishee bosona gatteef ajjeesuudha bilisummaan obbo Galaasa siniif kanaaf manaa baatanii obbo Galaasa kanaaf jireenya dhabdanii obbo Galaasa kanaaf beela'aa turtanii obbo Galaasa kanaaf qabsaa'otamee qobbiraa dhabdanii obbo Galaasa kanaa bilisummaa isin qabsaa'aa turtan kanaa bilisummaan burruu soofaan isin biraa wareegaman kanaa kan elemoon qilxuufaatti aarsaa ta'an. Kanaa kan jaalle baaroonfaatti dhuman kanaa bilisummaan laggasaa wagii kan foonsaa allaattiin nyaate kanaafi qabsaa'otii meeqa kan karaa tafan kanaafi obbo Galaasa. Jaallan keenya baay'ee jaallan hundi keenya ol turre lubbuu isaanii dabarsan ilmaan qotee bulaa gootummaadhaan itti wayyaaniin morma wal qabanii dirree hundatti kufan. Dhiifama naa godeen yeroo darbe filmaata sababa kan Harargee dhaqeera. Lafeen ijoollee keenya kan awwaalan argatiin laga mojoo laga raammis laga akkas keessa ciisa. Awwaaltanii bilisummaa argataniitti darree keessa ciisa lafeen ijoollee keenya waa gootanii waggaa sadii biyyatti galtanii yoo bilisummaa ta'e qabsoo isin qabsooftaniif isa kana yoo ta'e kana gootanii siidaa tokko dhaabdanii gootota qabsaa'oota Oromootiif bu'aa. Qabsoo keessanii argattanii obbo Galaasa dhuunfaatti tanii argachuu dandeessu akka Oromootti argattanii warra wayyaaneedhaaf aarsaa ta'ee yoo tajjeesse jira kana eenyudha maal kan isin lolaa ture tokko abbaa duulaa ture jireenyaal abbaa duulaa jireenyaal baacaa dabaleefaa ture har'as isaanuma wajjin teessaniin warruma kaleessa jireenyaal ta'ee jaallan keessan isin biraa fixee wajjin har'a teessanii keekii murtuma obbo Galaasa har'a filannoof dhiyaattuma obbo Galaasa. Yeroo isin gaddeebitanii angaasaa wajjin filannootti dhiyaatan Oromoon abdii isin irraa kutate kabajaa guddaa isiniif qaba. Raammis keessatti warra lafeen isaanii ekeraan isaanii har'a iyyaa jiru waa gootanii siidaa dhaabdanii isin bilisoomtaniitu kaarra miidiyaadhaan jirtu. Ani egaa isa isin ayyamu gaafamtuun jirre hundi keenya kuni. Waan qabnu dhiifnee itti seenne har'a dhiifnaan. Kanaaf har'as qabsootti galte jechuudha. Mootummaa kanatti nama dhufee dhufu hin iyyamnu jiran. Maaliif waan hundumaa argatanii obbo Galaasaan filannootti dhiyaatanii obbo Galaasaan mirgi isaanii guuteedhaaf obbo Galaasaan akka barbaadan deemu obbo Galaasaan jaallan isaanii garuu har'a warri isaanii wajjin qabsoo keessa ture mana hidhaa keessa jira. Meeqatu biraa wareegamaa jira. Isaan nama mootummaa kanatti dhufuuf iyyuu kaleessayyuu yeroo dukkanaa sanaan qabsoofne har'as hin qabsoofne. Maal jettu kana Dooktor Diima? Akkuma safara ijoollummaatti fakkaatarra har'a waan hundumaan sokkee jira obbo Galaasa. Teekinooloojiin sokkee jira. Ijoollee baranaa wajjin utaaluu hin dandeessan. Obbo Galaasa. Maal barbaada maal barbaaddu amma waanuma maal goonaa maaliif qabsoo gootan jedhanii yoo gaafatan maal jedhanii deebisu. Abaluun achirraa darbina abaluun darbee okay, maaliif darbita maal si godhe kana jedhee waan himu qabu waan ofii fikshinii wayii tolfatee ka'ee dubbata argite. Fikshinii dhuma wayii tolfatee dubbata maaliif har'a obbo Galaasaadha waan hundumaa guuteef eenyumaanitu aangoorraa buufnaa jettee qabsooftu yoo jette waan sii deebisu hin qabu maaliif bilisoomnee irraa jechuu isaaniitiin deebii arganne irraa jechuu isaaniitiin. Waan jaallan nu biraa itti dhumaniif deebii argatee jiraachuu isaaniiti obbo Galaasaan. Kana booddee qabsoon nuun barbaachisu jechaadha obbo Galaasaan. Kana booddee qabsoo hidhannoo miti qabsoomtiyyuu nuun barbaachisu waan barbaanne argannee jiraachaa jiru. Obbo Galaasaan isinumatu adda bilisummaa Oromoo gaggeessaa ture. Obbo Galaasaadha moo kun nama biraadha irreen fandishee isinatti fakkaattan fuulli keessa irra deddeebisee ni ilaale. Narri fadhe. Hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo dhuma turaniidha. Kun hundumtuun maal kun hundumtuun jibbiinsa akkasii wal jibbuun waa'uma jiruudhaan maal
jalan kesan duri ti mal jatuh no bagalas. Obo Dawid ujir rakina kabar dasur rakina umpa kesan ini mana kesan ti kacu dan desum. Ego mata sanitif it senan. Ego mata sanitif absurd ti senan. Ijolin harak awe batajur sukun ego mata sanitif malay bilisumma ummat oromotif meteran. Akasuma senin je chatron no bagalas. Wagga meka isin qabso ke se durtan worri yero sana motumma wajin turan kanu masinin je chatran isuma kana acces debistan araba ke se ira daga utti garu nan qamfadde bogalas bayjen qamfadde kanu doktor dima min kanu bolen qolata famile kan ke san gafa nargu yero jel qabate gadi batani hala kanan tigafasin dubbatan daga uchala wantina maqanan sin yiro bogalas adilbo amma worri kale se demokrasi je chatu ke kun debineto laki wanti kuni walok abdi kanak abdi de kan sibila kasu wayani tirkate sibi akrase wagachuni abdi murotins wank abatan kufu isa agar si sa ichad baye na makanes amma obduga saba ko ma fatin jo obduga saba ko ji wagga heddu walin tulan qaca kesa obduga saba ko garad debil summa woromo bodawudo to ganamu debe harammo warraq absawta wajino obduga saba ko bosona jira kon hundu manamma obbolo talamman iriyo talamman jallallamman gurguddo nigeenya ga yo akastaani worri kana kamasan worri qabso kana jal qaban jennu worri addebil summa woromo utubani asinga an jennu ga yo akakana tiyadute yo akakana taante akamatanu ga me warrakani maljet gurguddan ke nyokanate mamma wagga heddu dafo bogala san fa wonti san nu barsisen opidion hattu opidion gantu opidion bitamtu opidion ba oromo ba kambutu opidion gurrise gudda opidion malo wa me kanon je chaturan ilalcha amma obogala san dubbatan kanammo me obbo abadula gammada wagga heddu dafo opidio ke turani wan amma san jeran kanammo me maljedo me wolcina dum qabalala isa addabil summa oromo gegge saturevi isa opidio moga gesatro lamansani opidio ga akabenuti hatu santu gurgurtu ajestu wan sa number sininjiru addabil summa oromo number sise kasetti gudanne jibbin sa opidio tin hada ke mal ke mal ke jollen durgava jolluma wolinjene opidio yo wolinjet jollen imbosi jibbin sa kasike satti gudanne obbo abadu lagan ittigavatama opidio ti obbo galasa dilbo ittigavatama addabil summa oromoti yero obbo galasa dilbo hiriyota wolin qabsa aturan jallan wolin jedan akajjedani babadu la maljedo ablin siyasa bratis tirsu maratul fitun qaban jedi tanamal kayu daf hojjechu qab amma ufikoti nan kana daba koti soto ubatan abon nan kana akoromo to koti nan kana addambo mana murte daku makato ko bafatu addambo mana murte daku mal oromo ni kuno lingalani tanu jeru bayeda akandurate de misen sada basani sista ombad bayeda ni solar kembe ko le mismari dembe ko durano ta imale garo fi koti nakanis kessa komida akkanam oromo to kotit mal qaba hamma to kudufani tanafi modar gegesa haraf galakisani to kuma sani jarani wode wanje de tanama mal jittu ka gana bogalas obbo abandu laga opidio isesin nubarsistan ogane sanaturan hadagaru isin wal isin gotan think am fadairan daba kana kesa yonjirachu yubad misen sa daba kana yonta uyubad akkata san itti wal kasasan maqawal nyatan wal bolcilan angod af jeche mana murti wal geggesan kuni sa devil summa oromo qaca kuni devil summa oromo tokko ma devil summa oromo shade jedani gafa san adda wal basan nan kan fadda isinin jire worri isin kale sa opidio gantu tinjetan kala cala salpin nijira bogalas kala cala salpin nijira umuri ke sangutu ogalata ubarbad maluma fin sagal tammi saddet angor rabu e daba debil summa oromo bakkalamata dam fotto tan bakkalamata dam fotto sudu wa momitimo dur qabso dani us rettani oromo ke setti qabsa turtan yero garu gande ijarachu duftanimo qaqa jetani gande tigaltan dugane sitte magar digim sikana calu jira hadan media gubata ani hasun ummat oromo ifa matiga facu kan qabdan media gubata sene ijabutani gafa softani unan qanfad
kanan gootan qabso oromo keessatti ogganoonni gurguddan nu facaastan utuk dargaggoon amma umri ko keessa jiru kun jabaatee dhaabbachuu baanne nu facaastanittu nu salphistanittu ganda gandatti nu gashitani adda bilisummaa oromo qaacaa jinni maalun jettani maalumaafin aangoorraa kaaf miti har'a muteessanii darbeenni sun jenneen moo dhiifne waggaa 22 dhiifne dudduubatti iyyuu dhiifne har'a akka haaraatti kaasuu barbaadu anatu siitti magaar isinitti ni magaar oromoof jechani siitti ma hin diiddan akka kaleessa nu diiddan nun diiddan 98 nu diiddan nun diiddan akka bara 2008 nu diiddan nun diiddan hinga raawwateera har'a waraana bilisummaa oromoo diiguu barbaadu dhiigoo mataa keessaniitiif dantaa aangootiif dantaa barcumaatiif eenyuyyuu eenyuuniyyuu gandi kan bakka san hin buufan ofii keessanii bakka buutan ganda keessa deebitanii garuu gandaan wal cirsiistaniittu meeqa addaan nu babaasitaniittu meeqa oromoo duddaaf garaa gootaniittu meeqa baay'ee nu facaastan callisnee bira dabarre hin dubbannu inni yeroo isin dubbachuu jalqaban itti garuu hin dubbanne gaafa isin haasawuu jalqabdan itti hin dubbanne dhugaa dubbanne bakka aduu nutti dhiite kana bulla har'ammoo ijoollee nyaachuu barbaaddu har'ammoo ola deemaa nyaachuu barbaaddu har'ammoo waraana bilisummaa oromoo diiguu barbaaddu lakkii utuu nuti jifruun diiddan qabsoon akka durii miti kun har'a miidiyaa qabna galata waaqayyoo akka kaleessaan hin diiddan oppiidiyootu siitti qaanfata bara obbo abbaa duulaafaa siitti qaanfata bara waan isin gootaniin oromoo isin diiddaniin aangoof jecha barcumaaf jecha silaa utuu oromoodhaaf ta'e har'a caalaa yeroon hin jiru kan walitti dhuftanii dhiifama wal gaafattan utuu waa'een dhiigii oromoo dhangala'uu siitti dhagaame utuu jaallan isin biraa kufan siitti dhagaame har'a dhiifama wal gaafattu isiniif obbo Daawud Ibsaa irraa wal dubbistu obbo Leencoo Lataa wajjin wal dubbistu wal cinaatti isin agarree beenna maalirratti dantaa dhuunfaati malee oromoodhaafi axxanii oppiidiyoo jala galtanu obbo Abbaa Duulaa arguudhaaf beeka akkas hin tattaafachaa turtan dan beeka wal agartanii dheengadda keekii waliin murtaniittu isuma kaleessa nu barsiisaa turtan gantuu nuun jettanii har'a isaantu taa'ee siitti qaanfata. Miidiyaa gubbaa teessanii mootummaa deeggaruun mirga keessan mootummaa kanaaf du'uun mirga keessan mootummaa kanaaf waan barbaaddan ta'uun mirga keessan naxxanii filannootti galuun mirga keessan achirraan dubbanne qabsoo oromoo diiguutti garuu mirga keessan miti kaleessa hojjettaniittu kaleessa dadhabdaniittu kaleessa itti rakkattaniittu eeyyee har'a garuu waan kaleessa itti dadhabdaniif akkas hin diiddaniif balbala isin hin badnu isin fuundura dhaabbanna gurguddoonni keenya hubadda isin fuundura dhaabbanna dabarsinee siitti laannu. Ijoollee keenya nyaattan hin ga'anni kaleessa inni kaleessa ficcisiistan ga'e kana booddeen ficcisiistan waan dhaabbataniif beeku waraanni bilisummaa oromoo waan qabsaa'uuf beeku abbaa walii galan maayirratti akka walii galan beeku waan kaleessa qabsoo hoggantaniif har'a hogganuu hin dandeessan jaarraan oromoo tokkotti raawwata akka gadaatti immoo waggaa 8 waggaa 20 meeqa isin ilaalle. Har'a borsu dhooftu inni dhuma dhiifne dadhabdaniittu kaleessa aarsaa kaffalteettu nu guddistaniittu jennee gaafa dhiifne garuu hin diddan akkuma yeroo abbaan kooman hidhaa keessatti dhaqe qawwee baadhee dubbisu fuundura dhaabbadhuun har'as isin fuundura dhaabbadha waraana bilisummaa oromoon diiddan utuu nuti lubbuun jirru. Amma asii facciinni wanti xalaa oolu hin qabne mootummaan kun amma balaa kana ittisuudhaaf waan dandeettii isaa keessa godhaa hoo jiraate. Ani hangana argite filmaatan dhiyeessinetti mootummaan wajjin dhaabbadhee falmaa kana geggeessuun qabaa jecha. I feel bad man. Mirga keessan mootummaa wajjin dhaabbadhaa. Mootummaa wajjin dhaabbachuu ilaa akkas dhugaa dubbachuun gaarii obbo Galaasa. Jaalli Galaasa jennee warra dhiphatuufis deebiidha kun. Waa'ee keessaniif nama meeqa dhiphata. Nama meeqa garuu akka madeessitan bara. Meeqatu isinitti gadde obbo Galaasa. Meeqatu ani har'a akka kanatti isin taasaa jedheen beekon baay'een isin kabaja baay'een isin jaalladha umurii koo guutuutti akkasitti isin taasaa jedheen beeku mootummaa wajjin dhaabbattu mirga keessan akkas wal baruun gaariidha mootummaa wajjin dhaabbadha maaf mootummaa wajjin dhaabbattu namni isin hin jiran mirga mataa keessaniiti. Waan jijjiidhanii argina jecha nuti gaagariin keenya kun nuun fudhatamu jecha. Eenyu ta'anii tusaan asii gaditti nama laaluu kan jedhu duris falmaan akka nam tokkootti innis ni beekaa hunda keenya yoo dadhabu akkatti isaan of ilaaluu barbaadanii fi akkatti nu laaluu barbaadan. Maaliif TPLF akkasitti isin ilaalaa turte obbo Galaasa
nuti yu amare hubanne waye kesa eda isan kana hubatanit akasingola kesa waye angoti volnya tangenda wal certan wa meka kesa jirtan namni branin beku tplf kana betti wan tevitu garitis nilalatu utusin cimatatani tplf akatis nilal utusin jalle woli jettani woli katani wal tesistani akasetis nilal garan kesan iddo daddajir yaani kesan iddo addaddajir fadin kesan iddo addaddajir sagaltami saddet malifin angorra ba ajettani an ababra ijarattani katan kanatu isin kesa jira tplf kana bet tplf kana hubadde tplf kana agarte demtan london tigaltan achirra mo wagame ko bodde mo ko addevlu suma oromo to kome moy teduftan addevlu suma oromo kesa batani qaca yettani qaca ramu asitigaltani meqa kesa de majurtu Malik hayon kayon miti nemi bakato ko nabatu yo namati dies yo bela anis yo debotanis bakum to ko dabachu ninjiru asitti sijara acitti sijara addeblu suma oromo ke sabatan sagaltami saddet qaca yettani jartan qaca sana mudidani addeblu suma oromo to ko metani muburi mo wambra du furabde malika umuri gutu kana jolletin gudistani jollet motti gudistani o kino akkas gotu ana garum wargini jila gugufu kana albini namu furat ingugufnu nuti waradi bilisuma oromo alaga kamiyu jalan guguf ingugufu kana anatu wada sini bala ingugufu gugufe simbeku kan kesani mbeku me hasa me babadula ani fi jalwan amalu budan jiru jir warre opinion des amma dunutti nu jiranne ne ya enojen akkam gonet na wota bakkanu wan ummanad malif guyat demtum bektu guyat demtum bektu du wadunten samun kotifi samun gaggesa borudu futu komti adunyan jijiramati dem bi jijiramati dem hawas ni jijiramati dem anam jijirra sanitangis samboda kiyana fitadda tanittanu sunmo sanqabate demuqa ilala abugala sawana bandula hasan abadula jechun akuman sila isinin jere warrazin hammenya sani universitari ne gudistanira ani qabso kana kesa umri ko gutu hinjiraddu ogganum marra ijolle itti gudisa demna malifitti guddisna du'u ko duwa kan dabamu ko duwa moton tane sammun ko tif sammun ijolle amma tokko miti technology aw jindeema me isin obugala same akuma hayyudure addevlu summa oromo turet malitti guddistamme akada batti ga qeerof qarren kun ijolle du maddevlu summa oromo ti sana anjechu dandesu akka ogan saati lenji fattani wan amma abbandula godan kan obolamma magar safa o doctor abiyifa shimallis abdisafa warakalo fitqabe o video kesam olkaser kana ga dugarno sino kara duma fede yu hade mani akka fede tiya guddifatani abbandula guddifatera me isim mal guddifatan absuratu rewetan london kesa wagame qaturtani acitti mo mal guddifatan warammo iba kesan kesa wa me ka dagatti darbata mu kesan kesam mo guddifate mo be eyu kino mo dagatti gurar marro isa waan meega keessa rakkoo meega keessa ugaandaatti mana hidhaa ertira waan baay'ee wanta inni ta'ee jira kana hundumaa keessa darbee moo dhufeyyuu har'a mataa keessa gadhaa jirtu madooshaadhaan amma waan doktor abiyyiin hojjetuuf abbaa duulaateef hin fudhatamaa hin fudhatamne sanan beeku yoo fudhatamees fudhatamuu baates guddisa kooti jedhee boonaam abbaan duulaa ijoollee kana na guddifateedha obbo Shibaliis Abdiisaa ijoollee kana na guddifateedha obba bandula obba addisufana guddifate dani timbonu me wanu ma isin tokkitti ogan hara kastani itimbontan tokkonu kenna irga gafa saneti ogan wato forbaddu irga gafa qabso tigaltani di jallam me ka karatti wore gamani dirqamni kun harka kee saneti fufe kastani oganum ogan ta unke san hata ugarida garum al guddistan garum al olkastan ijolle me ka kastan joar ma marfa daga me ka katti darbatama ole sana ke tsa wurriqate be embennu walle ka benna garu yero ma sin dubattan dubban kanafi torban to ko ligalte to ko jira u yabramo parti brati tu jira u yabramo san
akamitu linyachati galma tukwisa ngamu kanafa ni rakuk mudamani kamneti tasgabani in fact ani akanamanut talon namani ka wari amma namun umri ko tinjiran kanani kan jere namal talon fukun hini ka deta namal isinetti majiro kana ko babandula warumti isin kalesa to patan to harase itti majiro dalota hammatu hi karakko ammajiru kada rakko isin fiddan rakko isin qabso oromo ke setti fiddan ata isin qabso oromo ke setti fiddan wolqoduma isin qabso oromo ke setti fiddan dalota ammatu hika hini kamammo inshallah hini kamo yowaqe yode dalota kana tu hika isin waligalte halkani guya abalo ji waligalle bordi deni abalo jingalle tokkomne tani malo to ni malo kada marro olt walgayi busy walgot kada mo rakina wayane nurange sejetanimo hasoftu akamitti way wayane rahasoftu way walike sani walnyacha kayo to kof qabso to kof managadi batani naga walin gafattani akamitti way dina dinna kanu gote hasoftu ofike sani wa meqa walgoda edu dibban guddan durujiru edu dibbamnu edu awaramnu edu kesekenyatti nam addada jaranu edu malgudanu nudigu dafe edu yalin guddan godamu digum sasambiratan dabarre kayo sanirattu anamannefi kana hagonu jinnawano lamannef amadandenyet malif anyo fikotif abataita tete fudaf mit taita kana raiso nargamu guddan wanjumat fakkatu njirus sila hasa kana harra obogalasa isintu hasa qabature oso kale sagaru kayo jallani qabdani gal mangessani walif katani walif gajjetani di sila harra hasa kana isintu hasa abadu la hasa gano nudi guda futu wa me ka godamu utunu tiketsani utunu arabsani cininanne kayo daf jecha asingenye ran kayo video isi worri kayo qulqullu sana managadi bata shantamata tani man tigaltan kayo da firesun kayo of manabatan akkatatti biyetti galtanu badda akkatatti harra walnyaacha waltiqeesajirtan hubadda jecha amma abban duula hasan kana sila harra obogalaasa taasa sila harra obolenco taasa sila harra doktor dima taasa sila harra qabsaawata keenya gurgudda isin tuhaasa isin irrabare da kayyo daf jecha irggaafa mana baane nudiguudaf waamme hagodamu yumale ciniin fanne waan kanatti jabe fanne kino kayyo kana finne alo tattilaanne rajettani dubbattu harragalu kana dubbachuun dandeessan harragalu kana haasawuun dandeessan harragaru wal hamachu harragaru wal tikkeesu harragaru quba wal tikkabu harragaru waa wagga soddomaadu ma taani haasaa olu interview dhufu hundu maaratti waa wagga soddoma maali nuti gurri keenyan daddabu ambiyo sinaasawuun daddabne waggaadi demi meeqa guutuutiif lafa kannu goote maaloonu goote miila nurraa murte hin nuffine isin waan taane nuti warra waa ta'etiyyuu nuffe dhaga'u amma namni sababuma qawwee baatee baadiyyaa keessa uummata jeequuf hin qabu namni nama jeequ jiraate ennaan sirrii miti sun sanas hin gaafanna warri qawwee baatee uummata jeequ baadiyyaa keessa jiraate jennaan seeraan itti gaafatamuu qaba doktor Diima kanagaan isaan amma waboo jechaan jiranii mootummaa jechaan jiranii namni qawwee baatee baadiyyaa keessa nama jeequun hin jiran doktor Diima haasaan keessan fudhatama qaba namni qawwee baatee baadiyyaa keessa nama jeequun qabu namni qawwee baatee baadiyyaa keessa nama jeequun qabu namni kun qaama mootummaa ta'uu danda'a qaama waraanaa ta'uu danda'a qaama shiftaa ta'uu danda'a qaama kamiyyoo ta'u qawwee baatee baadiyyaa keessa nama jeequun qabu jedhan obbo doktor Diimaan galatooma doktor mirga keetiif qabsoo gooteen gafalmaa gochaa as geessin har as geessee jirta har ammoo waan as geessee argatte immoo jabeeffadhu mirga keetiif jecha qabsoo gootee falmaa gootee as geessee jirta har ammoo waan argatte kana jabeeffadhu jedhan isa kam jabeeffanna obbo Galaas isa kami I know isin filannootti yuu dhiyaattaniitu waan hundumaan isin bakka guutee jira garuu isa kam akka oromootti oromoon kan hin argate falmee as ga'ee maal argate ajjeecha hayyoota keenyaati ajjeecha qayroof qarree oromooti
harra bar salpina taajirama oromon harra ajjefame karagu battigatamam meji jiramni bara wayanen turten harra jirume nuttimame bogalas ututo kotokko nuttimantani malgochi astenye iyina media ra malgochi wocina oromon engadda kanan qabu harra qabanu jira obogalasan engadda kanan qabani harra qabu sanratu wali galla akko oromo tigarume oromo malargate harra oromo malirajira qeen oromo haddas qee gaddata anjiru obogalasa dilbo harra yollen oromo ajjefa manjirtu obogalasa dilbo mana hida ke sabasani ajjesani kararatti gatani warabesi namminya chanjiru obogalasa dilbo barawayane namni morma murame bakketti gatama harra kana goda majira obogalasa dilbo ma dargate oromo no obogalasa wanti nutti jaame isinitti mulate kon malo tokko tokko lafanu ka malo bogalas isin jallanna isin kabayna afan ke sayra da gobarban amma motumman biya kana bulchajiru dulaba et rat de majir biya kesa karat dulujira bi alati karat dulujira kana hunda kesa bahuda e jennasa ifa gochu qaba motumma kana ratti kesa ala lole guddatu ratti bana mejiranu jirano bolenchon motumma ratti lolli habana male motumma ngaru dirqamni irajiru wanto kotu jira gadibe e kayyo sa ifagochu qaba kayyon ko kana oromof kanan goda ani oromof kanan busa jene dubachu qaba hayyuna kasitasa ratti bobba ajiru war ratti bobba ajiru kun dina war ratti bobba ajiru kun kanan jenni gadiba ani motumma ngaru ibsachu qabairan oromo daf malaka sanqaban gafi oromo tif debi malaka sanqaban gadibaani ibsanu kennu qabu waye motumma kana dr milkeesa caala namni bekunjiru walino jechature walin qabsaature ogana guddature dr milkeesa nu ibsera oromon dr milkeesa dagefat dr milkeesan enyun tikesuf enyun guddisuf miti harra duga ummata kana dubbachu daf motumma kana keeso jechature motumma kana wajin qabsaature ogana guddature harra wanjiru garu fundura fide nutike najir furachuf isun mirgabati obogalasa dilgo ega difamana goda akata ne sitasau yo isimide akata addibilu summa ormo isin hayudure kese turtan itna guddiseda daba kana fasau daba kana falmu daba kana dubbachun dirqamana rajirula yon personally ke santuke asumarran ifamane sinin jeda saganta guya harraf qamnu golamner dawato taf dagge fatata ke nya gingilcha ke nya marsa sadde tafa guya harra qabade sinif diade asumaratti golamne jira sadde tami tokkon torbana ga wolte debotti nagan nufjirada